Waan qabsoo wanti isin quba hin qabne hin jiru. Uummanni Oromoo guutuu biyyaa keessa jiru akkasumas biyya ambaa jiru hundumtuu itti dhiyeenyaan ni hordoftu. Wanti adeemaa jiru waa haaraa miti eenyumaaf iyyuu nama waa'ee qabsoo Oromoo keessatti quuqama qabuu fi wareegamatti kaffalaa jiru hundumaa fi egaa Egaa yeroo darbe kana yeroo wanti adeemaa ture isin beektanii waraanni bilisummaa Oromoo nagaaf jecha rakkoon Oromoo karaa nagaa hiikoo argatee osoo rasaasan dhukaasiini Oromoof Oromiyaanii waan isaanii maluu fi uummanni Oromoo waan barbaadu argachuun ni dandahama yoo ta'e jennee nagaaf bakka laannee waa hojjenne. Haguma nagaaf bakka laannetti ammoo gaa albaadhessi yeroo hedduu akkatti waa ilaalu dhaqaba. Wanni suni sodaa itti fakkaates haa ta'uu yookaan ammoo waraanni bilisummaa Oromoo akeekaaf kaayyoo isaa silaa kaqawwee isa kaasisee abbootiin keenya kumni kitilli ganama sanaa waan dagate itti fakkaatuuttis hin beeknu. Gaafa wanti suni silaa Oromoon karaa nagaa waan barbaaddu akka hin arganne hubatamee yoo dandahame marsaan biraallee itti haa fufamu. Uummanni kun baay'ee rakkate, keessumattuu ammoo bara ilmaan Oromoo afaan Oromoo dubbatanii barcuma aangoo siyaasaa harkaa qabu jedhamu kanatti duuti takkaamayyuu impaayeritti keessatti Oromoo akka miilanaatti mudatee hin beekne dhaabbachuu qaba amantaa jedhu. Amantaa qofaa mitillee, wanti suni murannoo nama gaafata. Sana hundumaa goonee marsaan itti aanullee itti fufee wanti kun xumura argachuu qaba. Gadadoon uummataa kun akkaataa kanaan Oromoo bakka buutanii barcuma aangoo siyaasaa qabattanii masaraa mootummaa kaleessa hambaan halagaa uummata Oromoo gabroomse keessatu teessanii yeroo jirtan itti haalli akkasii qaanessaanii karaa keessan uummata Oromoo irra ga'uun dhaabbachuu qabaa. Biyyittii sana keessatti haala mootummaan kun itti jiru kana akkaataa sanaan gara biyyaatti deebi'anii mootummaa kana waliin hojii hojjechuunuu liability malee asset guddaas hin turre. Kana hunda calculate goone Oromoo irraa gidiraa, roorroo, du'aa, godaansa, hidhaa dhaabuuf yaalle ta'uu didee jechuudha. Haalli ta'uu diduun suni egaa akkuma sila sinii kaase albaadhessi akkitti waa hubate duula guddaa waraana kanaan dura takkaatuu bobbaasee hin beekne, meeshaa guddaa kanaan dura takkaatuu dhimmatti bahee hin beekne, guutuu Oromiyaatti waan nagaa booressu, waan kutannoo fi murannoo nuti nagaaf qabaanne illee fashalse, waan akka gara fuulduraatti illee balballi nagaa gonkuma hin jiraanne taasise duula akkasiiti gaggeesse. Duula sana cinaatti ammoo olola guddaa waraanni bilisummaa Oromoo gonkumaayyuu sadarkaa hin jiru jedhamutti akka bittinnaahe, cabee, booji'ame, harka kennate, sanarratti duulli isaanii xumura argatee wanti adeemaa jiru waan harca'ee fi baqatee jiru funaanuu akka ta'e ministeerarraa, jeeneraalarraa haga kaabinee haga warra ganda keessaalleetti gadi bu'ee ololli miidiyaa guddaan deemaa ture jechuudha. Nu yaa Oromoo akka waraanaatti, akka ABO'tti waan hojjennu beekna. Yoom, eessatti, akkamittiin akka hojjennus beekna. Sabni keenya waan barbaadu akkaataatti argatus beekna. Daandiin dheeraan dadhabsiisaan wareegama ulfaataa gaafatu yoo osoo achi hin gahamiini mootummaan kun qalbii godhatee bulguu ta'ee dhiiga namaa soorachuu dhiisee namummaatti yoo deebi'e, waan Oromoof malu otoo hin sharafamiin, kaleessas ejjennaa keenya sharafame jennaan 2018 osoo keessaa hirmaatiin hafne, ammas sharafame jennaan keessaa baane. Boriyyuu jira taanaan nagaa haasa'uu hin sodaannu. Haga lilmee cittuu fi xurii qeencaa immoo gaaffiin Oromoo deebbii karaa ittiin arganne sharafamtutu jira taanaan immoo hin fudhannu. Haala akkasiin duulli nurratti gaggeeffame waan hojjennu waan beeknuu fi yeroo adeemnes mootummaa kanarraa akka nama titiisa irraatii damma eeguutti waa tokko iyyuu irraa hin eegne waan ta'eef nagaaf jecha immoo commitmentii qabnu argisiisuuf deemne irraa kan hafe sanaafis qophii qabna turre waan ta'eef duulli jedhames ololli ta'es facaatii booji'amuu harka kennachuu guutummaa guutuutti WBOn sadarkaatti Oromiyaa keessatti threatii ta'uu hin dandeenye irraan gahameera kan jedhamaa tures takkaallee lafa irratti akka miidiyaa karaa foddaa televezyiinii fi social media irratti afuufamuu sana akka hin taane yeroo ofii keenyaa barbaannetti sagantaa fi karoora mataa keenyaan guutummaa Oromiyaatti lola irbuu shinniigaa labsuun barbaachisee jechuudha. Yeroo hin jirtu jedhamtu jirraa gaafa jettu kumaatamaanidha baroodda jechuudha. Sanadha argisiise. Duulli irbuu shinniigaa akeeka lama qaba. Akeekni inni tokko waraanni bilisummaa Oromoo intact ta'uu, keessoonsaa tokkollee kan hin sochoone, kan hin tuqamne, yeroo barbaadetti akka barbaadee fi bakka barbaadetti duula barbaade gaggeessuu akka danda'u argisiise. Akeekni isaa inni lammataa immoo duulli irbuu shinniigaa, egaa irbuu shinniigaa inuma beektu, hoogganni ABO wal faana bakka tokkotti adeemsa qabsoo keessatti imalarra osoo jiruu bobbaa sanarratti shiftoota Sumaaleetiin amantaatiin gargar baafamanii warri amantaa warri shiftootaa sun qabu fudhate darbuu akka danda'uu fi warri sun immoo hin qabne ajjeefamuu akka danda'u gaafa carraan akkasii kennamuu fi Oromoo taane Oromummaaf manaa baanee amantiif kutaatiin gargar baanee kaayyoo fi akeeka silaa kaleessa irratti wareegamna yookaan immoo milkoofne galmaan geenya jenne sana hin sharafnu jedhanii boolla tokkotti dhumatani tokkummaa Oromoo bakka sanatti itichani. Nuti ammoo egaa midhaan tokko yoo facaaste qolli achitti tortoree miciraan achi keessaa bahee biqileetu firii kumaatama kenna. Isaan warra achitti biqilee nuti keessaa baane nuuf xaa'oo ta'ani fakkeenya riqicha nuuf ta'a waan ta'eef rakkoo keessoo keenyatti jiru, daddaaqamaa fi burjaajii keessoo keenyatti jiru guutummaan guutuutti, guutummaan guutuutti jechuudha, xumurannee tokkummaa waaltawaa dirree tokko irratti fiingee tokkoon hiriira tokkorra dhaabbannee guutuu Oromiyaa keessatti maqaa dhaaba Adda Bilisummaa Oromoo, Waraana Bilisummaa Oromootiin qabsoo akka gaggeessuu dandeenyu kan ittiin argisiisne, irbuu sana ka deebisnee haaromsine ta'uudha argisiisaa jechuu duulli irbuu shinniigaa. Haala akkasii kana keessatti gaa akkuma gabaasa adda addaa argataa jirtanii karaa Arraata Biyyoolessaa Oromiyaa, karaa Tiwiitarii adda addaa dhaabni kun qabu yeroo irraa yerootti update ta'uu waan argamaa jiru injifannoo waraana keessoonsaa guutummaa guutuutti hamilee guutuu qabuu fi yeroo barbaadetti karoora isatti kenname galmaan gahuu danda'u, bakka barbaadetti immoo loluu danda'u. Kana argisiisa lolli keenyi miilana. Injifannoo guddaa meeshaas qabeenyas diinarraa buufanne. Haala akkasii kanaan duulli gaggeessine hin dhaabbanne, itti fufa. Duulli sun haga qaba yeroo qabaa jechuu yerootti dhaabbatu. Manii qiyyaafannee adeemaa jirrutu jira, haga gaafa manii isaa gahuutti. Guutummaa guutuutti Oromiyaa keessatti lolatu dhaabbata jechuu osoo hin taane duulli kun guyyaa fixed ta'eefiitu jira jechuudha. Hanga guyyaa sanaatti itti fufee adeema. Kanaafi jaarmiyaan keenya keessoon isaa ka itite, ka fiingee tokkoon dirree tokko irratti hiriira tokko jalatti adeeme argisiise. Waraanni Bilisummaa Oromoo guutummaa Oromiyaa keessatti sa'aatii wal fakkaataatti ajaja tokkoon Tarkaanfii bobbaa fudhachuu akka danda'u ka argisiise duula akkasiiti. Duulli